Keessa itti citii kadhadhu. Akka nama machi laatee waan harka gartee dubbuu godhee qabee fudhachuu deemutti akkasi kadhadhu. Akkasi fuuta Rahmaan irraa. Naaf taatii hin shakkinii, murii fudhadhu, amma kadhadhu ammaas. Akkasi fuuta Rahmaan irraa. Onnee tee keessaa kadhadhu ammaas. Yoo asiin didde tanaan harkadhaa jetteen kadhatin, akkasin Rabbiin siif hin. Allahu alam, ammoo isaaf beeka, qeebalus mala, garuu qeebaltiin akkasitti dilasii miti, fagoodha yookaan hin qeebalamtullee. Maaliif jennaan, meef irraa numa kadhannaa, yoo gartee yoo waa harkanneef yoo dhabnes, yoon tana dhabees tanaa jira, abdii si malee yaa Rabbii kiyya irraa abdiin qabu, abdii natti hori'an, abdii dhabeetiin jira. Yaa goda dheefaa bakkaan kufe kanaa ol na fuudhi daaraa keessaa jedhii Rabbii kee kadhadhu. Akkasitti ol si qaba. Harka daaraa hare kajaan garte. Asiin achi jettus hallayya. Asiinis hallayya. As na duraan hallayya. Na duubaan illee hallayya kufuu kiyya. Yoo ati ol nan qabiyyaa Rahmaanii kiyya jettee yoo kadhatte, Rabbi subhaanahu wa ta'ala siif qeebala. Maaliif, abdiin biraan jiru gaa isa malee. Wanni ilaallu tun abdii kijibaati. Maallaqni waa takka. Waa takka maallaqni humaan fidu gartee. Yoo Rahmaan taate malee. Si galee, faayidaan qabu. Kanaaf maallaqaas caalchisi. Fira kee ka qabdu jajjabaa sanis caalchisi. Ameerikaa fi Kanaadaas caalchisi, Rahmaan kee kadhadhutu. Hunda isaan caala. Waan kadhatte san akkasin Rabbi irraa fuuta. Aboo gartee Rabbii jiraatiniin kadhadhaatii, Rabbiin didduus asiin obboleessa kiyyaa jiraan gana naa kenna yoo jette, hin ta'u abdiin lama. Abdatamaan kee isuma duuba. Haala saniin Rahmaan kadhattaan siin jee sharxiidha. Dubbiin an siin jedhan itti dhufuu teessa. Rabbiin gaafa asiis abdii dhabdee, asiis abdii dhabdee, dachiin naan cittette, guyyas lafaa si guyyas si kasii qeebalu. Waraabeessan agarree hoggaa asiin gidaara hoggaa akkana itti dhufte, gowwaa beek silaa bineensi kun garuu caccabseetuma sirra bahee kuta hoggisan. Abadan yookaan hanga du'utti si qabata, lafee fi foon kee dandanii keessaan fuudhan, hanga inni ciniin sun akkasitti ciniinii Rabbii kadhadhu. Kun yaqiinaa fi iimaana keessa akkana si godhu. Aboo Rabbii kiyyattiin citeeti. Arras si haa muru gaa waan gurguddoo boodu. Umrii dheertuu Rabbi si haa muru duuba soomana kana keessa. Soomanni kee kun ka jijjiiramaa, yoo bara dheengaddaa kophaa tee soomante, barana gaa kana booda kophaan soomanin. Hangaa fi kanaa jaartii hojii si haa soomansiisu. Hangaa fi kanaa jaarsaa hojii si haa soomansiisu, yaa bareedduu teenya. Yaa bareedaa keenya. Babbareedduu qofa Rabbi si haa kennu. إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا. Rabbiin keenya gaariidha. Waan gaarii bareedduu malee hin qeebalu jedhuba. Namni garii gaafa Kanaadaa dhufe Rabbiin kadhatu, du'aa hin godhu. Namni garii gaafa Ameerikaa dhufe du'aa irraanfate, lafuma baqaa keessa kadhata. Lafa baqaa keessatti waan akkaan ta'u hin qabu, bakkaan dhaqus hin qabu, abdiin hin jiru jeeti beek. Namaatu fittuu biyya alaarraa waan itti ergaa. Hangitu ni citti yoon du'aa dhiise, yookaan biyya baqaa kana keessatti nafa. As keessatti hafu gartee namni hafuuru hin jiruuti, Rabbi as keessaa na haa baasu. Achi dhayinaanumaa rakkoon hin jirtu, anuu mala kiyya niin beekaa jeeti beek. Rahmaani golgoon qabu. Yaa akhiinaa, dubbiin akkasii miti. Du'aa'iin tun freedom yani. Waan Rabbiin mirga jee gadhiise isi. Kaafiraafis Islaama abbaa feetee ni qeebalamti. Afaan kee kana tuultee maaliif Rahmaan keetii wajji wal lolta? Maaliif qusatta? Waan jecha arrabaa kanaa fi onnee keessaa dubbiin garuu. As arraba keetii fi sammuu teetiif onnee teetina walitti ibsi, waan kana sidee walaa harkattu. Yaa Rabbi kiyya ka Afrikaa keessaa na baaste, alhamdulillah. Yaa Rabbi, hoggaa achii bahuu deemtus, yaa Rabbi as keessaa na baasi. Si galee na baasee, yaa Rabbi ammaas alhamdulillah. Duubaan as keessaa bahe, Afrikaa bahe, asiin dhufe, amma malaayikaan ta'e duubaan. A'aa, ilmuma namaati sanuma, an ammaas. Muhammaduma duraanis Muhammadu, duraanis Ibraahim, an ammaas Ibraahim. Qabeenya yoon harkadhe hoo, biyya tana keessatti beekamee, fakkeenyaaf akka abbootii qabeenyaa akka Elon Muskitti, ani Ibraahim yookisis. Qabeenyi nama hin jijjiiru, biitti nama hin jijjiirtu jechuu barbaadeet onneedha. Rabbi onnee nu haa jijjiiru. Rabbi imaana nu haa kennu yaa habiibi. Aboo Rabbi si haa kennu subhaanahu wa ta'ala waan ati jaalattu. Yoo garte kana jechuun kiyya maali, gabrichi tuffatamaan tokkos kan ilmi namaa isan qeeballe jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Aboo deebisaa kana ari'aa ulaarraa kajaanis ka huccuu carqiidhaa je, xuraawaa je, fokkataa je, ka mataa faaggaa je, ka miila dhukkee. Ammoo Rahmaan irraa yaa Allah yoo je, warra gagabbataa dura ka Rahmaan irraa fuudhu isa jee bar, yaa Rabbi kiyya. Rabbi nama akkasii si haa godhu. Rabbi nama akkasii si haa godhu. Rabbi nama akkasii si haa godhu. Si haa baasu shiddaa hunda keessa. Amrii jabaatte hunda jalaa Rabbi si haa baasu. Rabbi amrii jabaate hunda jalaa Rabbi si haa baasu. Aboo gartee takka sitti hin jabaatin, takka si duran dhaabbatin, cabsii baysii fulla hiitii irra tarkaanfadhuun siin jaa duuba. Aboo haqa obbolummaatiin si kadhe, haqni obbolummaa ka Rahmaan ifirra ka haqa jabaadhaati. Haqa rahimummaatiin si kadhe, haqa dhiiga Oromummaatiin si kadhadhe. Aboo Rabbi si haa ta'u duba. Haqa Islaamummaatiin si kadhadhe, haqni Islaamummaa haqa jabaadha. Rabbiin irratti ammatti yaada muraada keessa si haa guutu. Tan Afrikaa eegu jirtu sun si haa taatu. Tan Ameerikaa eegu jirtu sunis si haa taatu. Ta Kanaadaa eegaa jirtu sunis si haa taatu. Ta gartee ati barbaaddu ta bituu deemtus. Ta gartee ajajuu deemtus. Ta gartee olii ta gadiitis si haa laafattu hundi. Wal jala si haa yaatu tarree galtee. Yaanni kee hundi si haa ta'u. Dalagaa tee Rabbi si haa mijjeessu. Rizqii tee Rabbi haa baay'isu. Horiin kee wal haa dhalu duba. Ribaadhaan malatti, ribaa makhluuqaatiin malatti wal dhala Rahmaanii wal si haa dhalu duba. Ta dalagatte si haa barakattu. Ta dalagatte si haa nyaachisu, abbaatti si haa taasisu Rabbiin. Umrii si dheereessee. Horii gurguddaa bareedaa sitti haa dhangalaasu. Iimaana si haa dhiisu boo. Iimaana si haa kennu. Mee if si haa arkachiisu Rabbiin if keessaa si haa baasu. Gammachuu si jeeqqifachiistu, gammachuu si seeqqifachiistu ammaas, gammachuu walaq si gootu. Hanga ati anumaa jettee if irraanfattutti hin siin jedhe sii haa kennu Rabbi. Gammachuu Rahmaanis si dhiheessitu, qabeenya gartee Rahmaanis si dhihe lakka harkattuun isa dhiyaattu, hanga lakka harkattuun jallattuu miti, kan hanga harkattuun isa dhiyaattu Rabbi si haa kennu. Egaa obboleessa kiyya qaalii, obboleettii tiyya qaalii atis jaarsa gaariin siin jee ka sin aarsine, ka sin daarsine, ka si gubbaan ijaan qaarsine shanyii mootii. Ee gartee shanyii Alii Rabbi sitti haa qabu. Atis Faaxumaa Nabii si haa godhu gaata akkasii qaceeltuu ta beeysu ta teeysu ta deeysu ta ilma ilmaarra lafa keeysu ta mallaa kukkurfoo jaarsarra keeysu ta jaarsaan seeyxu ta jaarsaan dubbattu ta jaarsaan haasoytu miidhagduu ta Rabbi keessaa gubbaa miidheeyse. Ee gartee Rabbi si haa taasisu tan akkasii ta jaarsa hammattu ta jaarsa dhungattu ta jaarsa bulfattu ta jaarsaa bultu ta jaarsaa turtu ta jaarsaa hortu. Ee wallaahi ta addunyaan isii bira barakattu ta faana toltu ta mijjaa toltu ta ardaa toltu ta ardaaga toltu Rabbi si haa godhu obboleessi tiyya qaalii. Intala gartee Rabbii Rasuul jaalatan ta malaa'ikaan jaalattu ta warri dachii samii jaalatan ta jinni insiin jaalatu ta makhluuqni hundi jaalatu Rabbi si haa godhu duba. Urgooytu xiibaan malee Rabbiin akka gartee xiibaa ambaritti urgeesse Rabbi si haa godhu. Shittoo gartee Allahu akbar. Jaarsi isii qoftiin fuunfatu Rabbi si haa godhu. Ta hundaaf urgooytuu miti gartee. Bareedduu jaarsa isii qofaaf bareeddu Rabbi si haa godhu ta hundaa bareedduu miti. Ta jaarsa kee malee tokko kanatti qubarran buufane Rabbi si haa godhu. Ee wallaahi aziim. Allahu akbar. Ee obboleessa kiyya qaali atiis. Ee obboleettii tiyya qaali atiis. Du'aa'ii tana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuu haa qeebalu. Akkasumatti duuba ee dargaggoo keenya jaartii gaarii sitti haa qabu. Ta sin aarsine, ta sin daarsine, ta si gubbaan ijaan qaarsine, ta beeytu, ta teeysu, ta deeysu, ta ilma ilmaa irra lafa keeysu, ta mallaa kukurbaa sirra keeysu, ta sii beeytu, ta sirraa beeytu, ta ishaaraan beeytu, ta yaaman dhuftu, ta yaaman owwaatu, ta ijaan ta teeysu, ka ijaan ta kaatu. Rabbi sitti haa qabu takkasii. Ta sii naatu, ta sii rifattu. Dhalaa akka zamana kanaa ta ijaan san osoo hin taane dhalaa akka zamana dursan. Tan akka zamana Faaxumaa Nabii ni jirti beeka ammaas tan onneen isii akkasii. As keessaa ni jirti hedduu jira. Rabbi takkasii si haa kan obboleessa kiyya qaali. Urgooytuu diinii Rabbi urgeessi ta iimaana qabdu, ta waa hunda caalaa Rahmaan filattu, ta iimaana filattu, ta Qur'aana filattu, ta qabrii tee waliin tolfattu, ta jannata Rabbii waliin bitattu Rabbi sitti haa qabu obboleessa kiyya qaali. Intala gurbaa gaarii sii deeysu kan akka Imaamul Bukhaarii fi Muslim Rabbi sitti haa qabu obboleessa kiyya qaali. Ta Qur'aana isii harka mirgaatiin qabattu. Ee wallaahi ta jaarsa isiirra wareegamtu ta jaalala beeytu ammoo ta du'aayin isiilleen qeebalamtu dhugaa Rabbii intala mu'jiza'a Rabbi sitti haa qabu obboleessa kiyya qaali. Shamarran Islaamaa hunda Rabbi kasaa godhu. Jaarsa jallaas Rabbi haa qajeelchu. Dhiira naashida kan akkanuma bakka arge oolu bakka arge bulu ka jaartii jaartitti hin beeyne ilmaan ilmaanitti hin beeyne. Ee wallaahi kana ilmuma namaa kanaa'uu namatti hin beekne tuffatamaa ka nama tuffatu duudaa akka buqqee duudaa ka waan inni dubbatu hin beekne ka waan inni usuuf illee hin beekne ka waan inni nyaatuuf inni dhugullee namni hin beekne. Bismillah ka ma'anaa hin qabne kan hiika hin qabne falfalaa gadhiifamaa burree karraa Rabbi isin irraa qabu akkanaa jira keenya. Rabbi haa qajeelchu dhiira akkanaatis. Wallaahi Rabbi haa qajeelchu akkanaa. Ee bismillah. Ee Rabbi ni danda'ati. Ka akkanaa shanaafata. Ka hundi jaartii isaa. Ee wallaahi. Qeeyramsa kana ka tan arke hundarra bu'u. Dhiiguma dhuguu barbaadu dhala. Beera namaatis ka biran kun. Intala namaatis ka biran kun. Ka kabajaa hin qabne ka kabaja namatti hin goone. Ka Rabbiin kabajarraa fuudhe. Ka diin isaan kabajne. Ka warra isaan kabajne. Ka safuu hin beekne. Ka qaanii hin beekne.